Facebook irraa video post gootan takka yoo dogoggora qabaate haala kamiin akka sirreeffachuu dandeessan foto yookaan barreeffama adda addaa Facebook irraa ka post gootan akka namni hin agarre haala kamiin akka gootan yoo eega post gootanii kaatanii delete gootan Facebookin accountii keessan irratti akkasuma akka inni view guddaa argannee fi follow baay'ee hin arganne sin godha jechuudha. Kana booda video sin post gootan akka inni view guddaa hin arganne godha jechuudha. Kanaafuu video takka eega post gootanii yookaan suuraa takka post gootanii balleessuun qabdan yookaan delete gochuu hin qabdan jechuudha. Irra deebitanii suuraa sana haala kamiin akka edit gochuu dandeessan yoo barbaaddan akka namni biraa hin agarre gochuu yoo barreeffama ta'e immoo edit gootanii deebitanii post gochuu haala itti dandeessanuun isin barsiisaa jira video kana keessatti. Kana isin agarsiisa namoonni haarawaa taatan channel keenya subscribe gochuudhaan channel YouTube na argachuudhaaf gaa appii YouTube irra eega seentanii namoonni channel kana hin beekne subscribe gochuu hin dagatanaa. Subscribe eega gootanii bakka video jedha kana kaawwan videolee hedduu jala post godhan jira jala galaa irraa baradhaa isin jira. Video kana yeroo dhaggeeffattan like tuquun dhaggeeffadhaa akka namoota hedduu bira ga'u share godhaa isin jira. Bilbila keessa irraa Facebook irra seentu jechuudha. Qaayitaas nagarsaa Facebook app irra eega seentanii application Facebook irraa profile keessa irra gattuqxu yeroo takka profile Facebook keessanii irra gattuqxu jechuudha. Appii Facebook irra seentanii sana booda haala kanaas nagarsiisa. Asumarraa namoonni Facebook kana hin beekne follow godhaa isin jira. Video hedduu jala jira jala galaa irraa baradhaa asumarratti Facebook irraa gaa haala kanaan eega keessa seentanii Facebook irraa wantoota isin post gootan all bakkeettu kana yoo ola xooftan waan post gootan hunda argattu jechuudha. Haala sanaan akkas gochuun dura reel bakkeettu kana kaa'achuudhaan video isin post gootan isin baasaa jechuudha. Foto bakkeedha kana kaa'uudhaan footoolee isin post gootan yookaan footoo isin maxxansitan takka isin baasaa jechuudha. Kanaafuu footoon kun yoo dhiqata footoo kana keessa footoo isin maxxansitan kana keessa footoon dogoggora qabu takka yoo jiraate yookaan footoo takka sirreessuu barbaaddan yoo as keessa jiraate irra gattuquudhaan footoon sun yoo barreeffamni sun yookaan immoo barreeffamni jala jiruun dogoggora qabaate yookaan immoo footoo kan akka namni biraa hin agarre yoo barbaaddan footoo sana irra gattuqxu jechuudha. Fakkeenya irra gattuqxanii tuqaa sadii harka mirgaa jirtu gubbaa tuquudhaan tuqaa sadan sana eega tuqxanii gaa edit asirratti gaa edit post privacy bakkeettu tuquudhaan suuraa kana akka namni biraa hin agarre yoo gochuu barbaaddan achirra eega tuqxanii mallattoo kana si ol keetti banuudhaan only me keettu kaa'attu jechuudha. Only me karra yoo kaawwattan namoonni biraa arguu hin danda'an jechuudha isin malee. Only me keettu kaa'uudhaan seefii gootu kan jellaadha akka namni biraa hin agarre yoo dhoksuu barbaaddan. Inni kun friend namoota Facebook irratti friend waliif taatan inni as keessaa kun sadan immoo Facebook irratti nama aadis ni deebisee akkasuma friend isin gaafate ni filattu nama meeqa hanga nama 5 hanga nama 10 akka footoo sana arguu heeyyama kennituuf jechuudha. As keessa sanduuqa kana yoo bantan inni awwala public dha. Public jechuun nama hunda akka footoo kana arguu danda'u. Namoonni hundinuu Facebook irra jiranu ka follow isin hin godhin ka follow isin godhanis akka jari footoo kana arganu jechuudha inni awwala. Kanaafuu isin yoo akka jari hin agarre barbaaddan only mira kaa'achuudhaan seefii gootu. Anamma isin agarsiisu ammalee dhoksuun barbaanne seef keetti kaa'atuudhaan seefii gootu jechuudha. Sana booda haala kanaan jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti suuraa kanarraa asirraa osoo hin bahin suuraa post gootan kana jala biyoosaa yookaan immoo description isaa jala barreeffama dogoggora qabu yoo awwala barreessitee jiraattan haala kamiin akka sirreessuu dandeessan. Fakkeenyaaf barreeffama takka eega post gootanii barreeffama sana sirreessuu yoo barbaaddan jechuudha. Barreeffama kana jala kan jalatti biyoosaa jala yookaan immoo taayitilii jetti barraa'u dogoggora yoo dhiqata post gootee jiraattan gubbaa tuqaa sadii tuquudhaan gaa sirreessuudhaaf bakka edit jette kana yeroo takka gattuquudhaan barreeffama kana irra deebitanii sirreessuu dandeessu jechuudha. Yoo itti dabaluu barbaaddanis haala kana irra gattuquudhaan waan barbaaddan hashtag keessanii itti dabaluu dandeessu jechuudha. Waan barbaaddan barreeffama sanatti dabaluudhaan post gochuu dandeessu jechuudha. Yoo awwala dogoggora qabaate jechuudha. Sana booda change save bakkeetti kana gattuqxu change ta'a yookaan change save jechuun seefii ta'a jechuudha kun. Kanaafuu barreeffama takka yoo barbaaddan haala amma isin agarsiiseen akka namni hin agarre yoo barbaaddan haala amma isin agarsiisa kanaan dhoksuu dandeessu jechuudha. Yoo immoo akka namni argu barbaaddanis public irra kaa'attu jechuudha. Inni kabraa videos yoo barbaaddan video takka eega post gootanii videon sun yoo dogoggora qabaate haala kamiin akka dhoksitan bakka riilii kaa'achuudhaan yookaan immoo all bakkeetti kana kaa'achuudhaan ol harkisuudhaan video arguu dandeessu yookaan immoo video post gootan takka irraa olee kanatti haala kanaanis arguu dandeessu jechuudha. Video post gootanii dabarfattan takka. Fakkeenyaaf tokkorra tuqee isin agarsiisu videoon kun dogoggora qaba akka namni hin agarre yoo barbaaddan of keessaa jechuudha. Yookaan immoo video kana haquu yoo barbaaddan jechuudha akka namni takka hin agarre eega waraabdanii post gootanii kaatanii tuqaa sadan ganjillaa jirtu kaatuqxu jechuudha. Akka namni biraa hin agarre gochuudhaaf tuqaa sadan sana eega tuqxanii edit privacy bakkeetti kaatuquudhaan editii gootu yookaan immoo only mira kaawwattu jechuudha. Namni biraa akka hin agarre akkasuma social media irra yoo jiraate videoon sun bakka jirutti dhaabbataa jechuudha. Videoon sun view guddaa hin argatu vaaraalii bahee nama bira ga'uu hin danda'u jechuudha. Videoon sun yoo isin only mira keessanii seefii gootan
akkasuma har'a booda viidiyoo sun namatti hin mul'atu jechuudha Facebook irratti. Paablikiin nama hundadha. Fireendiin nama fireendii wal godhatan qofatii akka jira arganuudha jechuudha. Kanaaf only limit ta'u yookaan immoo paablikii irra kaa'uudhaan seef ka'etti kan jallaa tuqxu jechuudha. Viidiyoo dogoggoraan post gootan yookaan immoo suuraa yookaan footoo dogoggoraan Facebook irra post gootan haala ammas hin agarsiisan dhoksuu dandeessu jechuudha. Profaayilii keessan illee yoo barbaaddan akka namni hin agarre yoo dhoksuu barbaaddanidha. Profaayilii keessan akka namni biraa hin agarre yoo barbaaddan haala ammas hin agarsiisan dhoksitu jechuudha. Profaayiliis suuraas jechuudha. Suuraa post gootan hundaayyuu akka namni biraa hin agarre yoo barbaaddan. Fakkeenyaaf profaayilii yoo akka namni hin agarre yookaan waan kanaan dura Facebook profaayilii irra kaawwattan takka akka namni hin agarre yoo barbaaddan profaayil piikcharii tuquudhaan gaa profaayilii Facebook irra godhatan kanaan dura ta'e ka hammaa ta'e asirratti isin baasaa jechuudha. Facebook irra profaayilii duraan godhatan hundaa kunis akka namni hin agarre gochuu barbaaddan irra gad tuquudhaan maal gootu tuqaa sadi gubbaa tuquudhaan gaa asirratti edit privacy bakka itti tuquudhaan kanas only mira kaayuu hundeessu akka namni hin agarre yoo barbaadda yookaan immoo paablikii keessan namni hundi arguu danda'a. Paablikii irratti only limit nama isin qofati jedhamta akka argu seefii tuquudhaan akka namni hin agarre gochuu hundeessu jechuudha yoo barbaaddan. Yoo hin barbaadne immoo paablikii mara kaa'uu hundeessu jechuudha. Koovarii saaluma ammas hin agarsiiseen Facebook irra maxxansitanii dabarfattan takka dogoggora qabaatee haala amma isin agarsiiseen dogoggoraa sirreessuu yookaan immoo akka namni hin agarre gochuu dandeessu ni jira. Haquun dhorkaadha dileetiin godhina haala kanatti fayyadamaa isin jira. Viidiyoon kun akka namoota hedduu bira ga'u laayikii fi sheerii gochuu hin dagatinaa. Akkasuma waa'ee Facebook fi bilbila wal qabatirra waan isin gallu jaatu komantii itti gaafadhaa. Barnoota dabalataa argachuuf sabiskiraaybii godhaa hordofaa isin jira. Barnoota kutaattan hanga dhufti nagaan tura dhalatuma.